Waluma fuusisaa turre durisi. Namni hoggaa hanga tokko wajji bule ilmoo argata. Kanuma akkanaami. Amma dhiira shiftaa fi dubartii shiftaa dhufe. Ani dawuun fedhu dafeetii jetti isin. Kanuma akkanaami. Xiqqoo bashannaneetiin xiqqoo san sii harkaa qaba hanga bashannantu. Umriin tun harka kee jirti. Sii qaba. Nama biroo qabaa bar. Bar viizaan sii kennamee jira bar. Baazaboora keetirratti viizaan kee guyyaa ati barartu dhawamee jira bar. Ani dafee da'uun fedhuu yaa. Hoolee boo. Duuba yoo. Waa xiqqoo akkana sosossoo'uun fedha. Hayyee dirqama gaa gowwaan kiyya kun akka godhuun qabu. Qaalillee miciyyoon yeroo dura fidan kana namni lakka buluu warra kishisiisaa deema. Sunilleen sirriimi. Marhabaa ja'an tun. Achi oofan. Amata 3 fi 2 kana hoggaa achi dhawan yeroo isaan fedhan san ni diddi ilmoon duuba. Wanni isaan asitti dogoggora dalagaa turan kun achi balleessu jira duuba. Yoo ammoo isaatu an ilmoon fedhu jaa. Amma dafee ilmoon fedhu. Khayru nisaa'ikum alwaduud alwaluud. Irra caalan dubartii teessanii ta ilmaan qabdu haadha ilmaanii. Haati ilmaanii akka kabajaa taate ni beektaati. Biyyuma abbaa fedhee haadha mana hin qabne amaanaa ittiin kennanii bar. Pirezidaantii biyya warra biyya bulchu san jaarsa maatii hin qabne jaartii maatii hin qabne abadan amaanaa uummataa irraa.